nu naqu warra wal nu nyaachisu warra akka nuyi waraana wal irratti bannu wal nu waraansisu waliin taane isaaniin haa waraanu. Daawwattoota televizyiinii Oromiyaa waliigaltee rakkoo daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaaliyaa Itoophiyaa jidduutti mudatee furuudhaaf mootummoonni lamaan yeroo darbe keessa waliigaltee mallatteessuun isaanii ni yaadatama. Waliigaltee kana akkaataa hojiirra oolchuun danda'amurratti immoo hawaasa waliin pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa fi pirezidaantiin Somaaliyaa Abdii Mohaammed hawaasa waliin magaalaa Diree Dawaatti mari'atanii pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa haasawaa waltajjii isaanii irratti taasisaniin oduu teenye eegalle. Nageenyi badhaadhaa warreen televizyiinii Oromiyaa daawwattan oduuwwattan kan isinitti immoo anisiisaa eegalle. Waliigaltee rakkoo daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaaliyaa Itoophiyaa furuuf mallattee gufachiisuuf qaama socho'aa irratti tarkaanfiin akka fudhatamu pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa akeekkachiisanii jiru. Kana booda seeran qofa hoogganamna kan jedhan ammoo pirezidaantii naannoo Somaalee Itoophiyaa obbo Abdii Mohaammed. Waliigaltee rakkoo daangaa bulchiinsa sararuuf mootummoota lamaan jidduutti mallattee irratti bakka buutota hawaasaa waliin magaalaa Diree Dawaatti mari'atamee jira. Balaayin naqanama ammoo waan kanarraa fi akka taanu sinitti himaa. Mariin hawaasaa bakka buutota jiraattota naannolee Oromiyaa fi Somaalee Itoophiyaa hirmaachisee fi kan qaama waliigaltee daangaa bulchiinsaa sararuuf eebila 11 Finfinneetti mallatteessanii magaalaa Diree Dawaatti taa'ameera. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa rakkoo walitti bu'iinsa daangaa sababa godhateen lubbuu namaa fi qabeenya irraan balaa geessee ture. Dhimma kana xiyyeeffannoo addaan ilaa fi ilaameen ilaallee irratti waliif galameera jedhan. Dhimmootni ijoon irratti walii galames murtee riifirandamii kabajuu bakkeewwan riifirandamiin itti hin geggeeffamiin irratti jaarsolii naannoo lamaaniin murtee akka argatu gochuu fi haqa lafarra jiru irratti hundaa'uun qorannoo geggeeffameen murtee argata gaaffiin bulchiinsaa ka'aa jiru naannolee lamaan gidduutti sararuuf. Rakkoowwan walitti bu'iinsaan mudate furuuf ammoo warreen sababa malee walitti bu'iinsaan hidhaman gadi lakkisu kanneen lubbuun namaa akka darbuu fi qabeenya akka manca'u godhan akka itti gaafataman gochuu fi keellaawwan naannolee lamaanii gidduu banaa gochuutu irratti waliif galame. Waliigaltee mallatteessuu qofti nagaa hin buusu kan jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa warreen kana booddee nageenya booressuuf socho'an irratti tarkaanfiin ni fudhatama jedhanii jiru. Abbaan barbaade kana cabsee uummata Oromoo fi Somaalii walitti naquun qaba jedhee dhufa taanaan immoo lama taanii fuuldura dhaabbanne haa waraannu isaanii. Rakkoo walitti bu'iinsaan mudate kana furuuf ifaa jedheeraa booda milkaa'uudha hirmaattotatti kan himan pirezidaanti Lammaan. Nuun kan walitti nu buusuu jedhan pirezidaanti Lammaan. Aniif obbo Abdiinis walollee jira. Maaliif itti gaafatama uummata Somaalii qabannis itti gaafatama uummata saba kanaan qaban anis tokkoon tokkoon lubbuu Oromoo irratti qaqqabdu irratti itti gaafatamaadha. Itti gaafatamummaa guutuu nama fudhateeru. Wal dhabnee jira. Araaramnee irra manuti. Maaliif faayidaa uummata keenyaa warra itti gaafatamummaa olaanaa qabnu waan taane. Misooma keessan nutti dhiisaa isin nagaa buusaa jechuunis hawaasa naannoo daangaaf waamicha isaanii dabarsaniiru. Hundaa ol hojii misoomaan hojjenne lamaan keenya nagaa buusaa isin nuti nagaa buusuu hin dandeenyu. Nagaan harka keessan jira. Hawaasa keenya harka jira. Nagaa buusaa nuti immoo hojii misoomaa hojjenne hin jiru. Misoomni daangaa kanarra akkamitti hojjenne? Gamaaf gamanaan itoo dhukaasni dhuka'u, itoo namni du'u, itoo dhiigni dhangala'u. Nagaan miillaan deemtee dhuftee qe'ee keenya hin galtu, mana keenya hin galtu jiran. Yoo nuti karaa fagoo deemnee ofitti fudhanne malee ammaan booda dhukaasni nurraa haa dhaabbatu. Reeffa funaanuun nurraa haa dhaabbatu. Nagaa immoo fiduu dandeessu yoo irratti hojjettan. Yoo sammuun qulqulluuf lapheen qulqulluu yoo jiraate dhufuu danda'a. Jaarsoliin kanaaf gumaacha qabdan, muuxannoo qabdan, hawaasa biratti ulfina qabdan jirtu nagaa kanaaf hojjedha. Nama fuuldurattis, Rabbi fuuldurattis gatii kan isinii qabu lubbuu namaa hambisuu danda'u. Warri gidduu naannolee lamaanii deemtanii dubbii olfitanii nagaa booressitan isa akka milkaa'inaatti ilaaltan dhaabbachuu qabdu jedhan obbo Lammaan. Maqaa jaarsoliitiin takkaa jijjigaa takkaa Finfinnee deemanii warra nagadan dhaabbadhaa nurraa jechuu barbaada. Gamaaf gamana deemanii dorgoo nuu kutaa maallaqa nuu kennaa jedhanii jaarsa araaraa fakkaatanii warri kana keessatti hojii akkasii hojjetanis akka isaan dhaabbatan godhuu qabu. Qaamni mootummaa mataasaas. Qaamni mootummaa harka isaa sassaabbachuu qaba. Yoo hin waraanna taane tikfatee bulaan Oromoo fi Somaalee warra walitti nu naqu, warra wal nu nyaachisu, warra
akanui warana walirati bannu walnu waransisu walintane sani na waran kanaboda naga kabachisu fukama federala nanno danga kenya titamasu hinkabnum nutumti warri danga kofano so intane jirufi jirenyan waliti hidamne kamule na genya kenya naga kenya nikabachif nasjeran presidenti motumma nanno somali ethiopia obo abdi muhammud motumma nanno lelamani rakko kana tasgabbesuf oso intane waran furuf irati walif galleram kanabode serafi seraf kofa bitamutu falas jadan balabet allo baka meretu yeminoro sono balabet baka zimbele ihe meret ye somale no kalko atuhunum malatno bahil maymatam balela maymatam malatno labti kanabba irrajiratuti callefte lafa somale tiyojette gatihin qabu humnan wantrufun jiru seran hoganamu qabna duga kana furachun dirqamata fakenyaf jarsolin romo rakkono jirate lamma bro sontane anamra dufu qabu jarsolin somalites akkasmo obbo lamma bra daqu qabu gafanat yetani anemmo yon furmata lachu dabe dema jeden namamit yechura ye romo shimagloch lemisale inega ahun chigir kale lamma ga mon san inega no momtat yallabet inega imtuna baka ine lemisale yetugoda ye romo som አቤት ብሎ ለኔ ሲመጣ አግልግሎት ካልሰጠሁ በቃ ሰው አይደለሁም ማለት ነው ሰው አይደለሁም ማለት ነው እንዴጋ تمامው ነው እንዴጋ ይምጡ ቃምኒ ወሊ ገልቴ እቲ ደማኔ ይረገኝ ዲጌ ኑፍ ዲነስ ጀደን ኦቦ አብዲን ገባሳ ዳበተ ሬዲዮ ኦፍ ቴሌቪዥን ኦሮሚያቲፍ ቅንዳይፍ በላይናቅ ነው ድሬዳዋራ ጅዱ ተሞግራ ስቱዲዮ ምፍነስ እንደበርሲታን ኢሳን ሞዋን ቆፔ ፈተን እስምብራንጋው galato misiye sesai akamoltan horduftu takenya oduwan kenya studio walinemo kanisinitimo an balacho jabesati ministeri di mala torbe darbe kesabiyo tagaragara waline walite dufenya diplomasi addada akkatasise beksise dubihma ministra ministricha obomallas alam akaimaniti ministeri di mala doktor warqne gabayo biya gibs demudani kondalto tamotuma biyetti walin akata walitti dufenya diplomasi fi ittifayedama bishallaga abbaya biyo talameni cimsun dandamuratti mariyataniru yaeni expertota biya rwanda ti mariyacha jirusi biyo nilamen dimmota dargagota ada fi turizimi dubartota ratti walin mariyachun wali galte wongara gara kudan ini mallatte famujedan kondaltoni motuma biyota spain swiss dashi fi Latvia walitti dufenya diplomasi Ethiopia walin qaban cimsuda fi garabiyetti dufaniru ministeri mumme obbo Haile Maram Dassale lamile Kenya biya Saudi ti garab isanitti galan simachu ilalchi Sudan maritasfa meratti namota kuma dibalama oltan simachu fi nanole dabile motuma fi miti motuma akkasumasi mati isani tumsa gudda gochu akka qaban hubachi susani ipsa kenna me irra hubanne rajachun kangabase reporter kenya kibre zalalami jirato ni godina shawaki balita ana so dodaci sararri ipsa erga dirire wagga torba oltausi hanga amma tajajala ifahin arganne jechun komatan humna ipsa ethiopia regini dia finfinete retail business magala tarre bilbila fi talayan gafannus debi hin arganne abata faisa dabalata kab akibalita ana sododa citti jiratton ganda wenni oddoleka dabata radio of television oromia attakaimanitti sararibsa erga dirire waggota torba oliyotau hanga matti tajajila hinkennine komi kenya qama dimilallatu gafannus debi narganne jedan poli kana erga abani ogga torba ogga saddetinta nu agarsi samale wato kubu annumbune na en kenya mocatti umte gafla mobulte gafsa bulte daksifte gal rakkindi kenya kan abdi ogad era kana kesetti ja kuran la kesa guyota la ma kesetti qodarin hidame yoki lakoftun ifsasun hidame sanaboda galakifame chu guyala ma kesetti gafa
guyaku dasadi guyafur ifargine chuda jason case sana boda chumambade rako umame haga mambeni obbo kasai dure safi obbo mulatur dofa konnam bultota ganda wenni oddole qayu mutaan alkani fi guyad amane boa o mishakonnarra arganerra tilqe fachun qarshi kuma dibato ko olin baburamid anda kudabannus sababa ibsan injiref ummataf tajajila kenine ofifis irain fayedemne dabate afiraje ani kote bula wanan qabu base ummata kiyaf tajajilan kenna jeetanan kuma ibato ko fi digdema basetanan babur kana abbay guyala mabilich jeet guyada kofto kana kase hukuma akuma bekam mi ankino taskesa jiran giya sadite jiala mafi torballa mata ibsan sinjiru manni boromsa computer qaba wajirri fayya firiji qaba qorichi bilashe motumara kan hurdofe ibsa kum nu kalesa nu dige basi baye tibase ummata kana jede amma sakan hurdofe ibsa karakanu ibsa sababa ibsan injiref technology fo ya atfayedemne hoji baruf barsisu gaggesu hakkasumas tajajila waldansa ga akennu indende nya jedan barsistonni fi hoge yim fayya ganna wenni oddoleka technology walinde mudaf baratan odefanno dadargachudaf computer murtesala man barumsa sana mugbuura godachuudan gali qabu keessa baasee kompiitara kana bitatee ture haa ta'u garuu kompiitarri kun sababa isaa addaan citeef hangammaatti faayidaa malee akkuma margaartan kana taa'aa akkan jiru ta'usaati. Tajaajilli uffata fayyaa halkanii guyyaadha kan kennamu. Halkanii guyyaa kan kennamu kana keessatti halkan dhukkubsatee dhufes ta'ee deessuun dhuftes ta'ee tajaajila ibsaa kanaan tajaajila guddaa argatu. Akkasumas tajaajila guyyaa argachuu danda'an illee tajaajila laaboraatoorii. Kennuun dandeenya. Itti gaafatamaan waajjira bishaan albuudaaf inarjii aanaa soddoodaachi obbo Sanyii Badhaadha akkamanitti. Guyyaa majjii keessa qaqqabee iddoo hojii tajaajila guyyaa sadiif ifaasaa jalqabee sababa hin beekamneen laayinii sun addaan citee waan jedhu kana gama sanaan kan dubataa turre. Haa ta'uti nutis gama keenyan waan hojjechuu qabnu karaa bulchiinsa aanaa wajjin waliin ta'uudhaan komii uummataa kana dhugaa ta'uusaa hubannee. Gaafii kana warra ilfaa gaafataati kan ture. Bulchaan bulchiinsa aanaa soddoodaachi obbo Dachaasaa Bayyanaa akka jedhanitti jalqabumarraa eegalee sararri hojjetame yommuu wal harkaa fuudhinsi taasifamu bakka qaama dhimmi laallatu hin jirretti ta'u eeruun madda rakkoo kanaa uummanni hubate akka furamuuf hojjechaa jirraa jedhan. Jalqabumaayyuu wal harkaa fuudhinsinnaa taasifamu qaamni achitti argamu qabus hin argamne. Ofii kooti hin argamne waajirri bishaan albuudaaf enerjii aanaatis hin argamne. Akkasumas wal harkaa fuudhaniiti kan ibsaa kana gad lakkisanii kun immoo deemee kenni tajaajila ibsaa waliin ol qabatee jiru rakkoo hammaataa ta'uusaa waan ilaalle jira jechaadha. Kanaaf yeroo gabaabaa keessatti rakkoon kun hiikkachuu qaba sadarkaa jiru haalli itti geenyee fi itti deemaa jirutu jira jechaadha. Dhimma uummanni komateef deebii akka kennaniif humna ibsaa Itoophiyaa riijinii dhihaa Finfinneetti riiteel biizinasii magaalaa Tarree bilbilaaf xalayaan gaafannus deebii kennuu diduun waajjira isaanii cufatanii waan deemaniif argachuu hin dandeenye. Egaa hordoftoota keenya oduuwwan istiidiyoo keenya har'aaf qabannee xumurree jirraa gara istiidiyoo keenya muummichaattan isin deebisaa halkan gaarii. Kan daawwachaa jirtan televizyii Oromiyaati. Odusaa kanaaf jennes kallattiin isin bira gaatoo jirti oduu biyya alaas qabna. Dooniin qubachiisa xayyaara Chaayinaa inni lammaffaan eebbifamee jira. Buufanni ijaarsaa fi suphaa doonii Daalaaniyaaritti hojjetame kan eebbifame yoo ta'u, dooniin qubachiisa xayyaara jalqabaa Chaayinaa keessatti hojjetamedha. Isa duraa Raashiyaatti hojjechuun bara 2012 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti humna waraana Chaayinaatiif kenne jedhamee jira. Waggaa isaatti ammoo ofiin hojjechuu eegaltee waggaa 4 booda milkoofte Chaayinaan. Dooniin qubachiisa xayyaara Chaayinaa inni lammaffaan erga eebbifamee rakkoolee fi hanqinaa teeknikaa sakatta'amuun buraalee barbaachisootaan guutameefitti hojii akka eegale himamee jira. Sirna eebbaa doonichaa irratti kan argaman durataa itti aanaa koomishinii humna waraana giddugaleessa Chaayinaa Faan Chaangoolong, miseensota humna waraana fi korporeeshinii indaastirii ijaarsa doonii Chaayinaa turan. Maddu tana Reuters. Oduu isaa tanaaf jiran golobeen jira qophileen televizyii Oromiyaatti wufuu oduu tana waan daawwattaniif horaa bula'a.